wantoota daawwattoota Oromiyaa 11 karaa televizyiinii, YouTube fi karaa Facebookiitiin hordofaa jirtan. Qophii keenya walaa baruudha. Qophiin keenya walaa baruu har'aa qophii addaati. Qophiin addaa kunis egaa tibba kanaa abbaa aartii Oromoo hangafa aartii Oromoo odaa guddaa tokko nu jalaa kufuutiin addunyaa kanarraa fuula garagalfatanii jiranii. Kunis egaa Boqachuu Alii Birraatiin wal qabsiisee qophii keenya addaa sarratti xiyyeeffate wal habaruu har'aatiin kan si wajjiniin turu ta'a. Waa'illi kiyya egaa as Finfinnee handhuura Oromiyaa irraayi markabuu Aadam nu wajjiniin jira. Innis miseensa Oromiyaa 11 qophii haaraan kan dhufu yoo ta'u, haa ta'u garuu har'aa waliin taanee waa'ee Alii Birraa gaggeessaa isaarratti xiyyeeffachuutiin seenaa Alii Birraas akkasumas sirboota isaas kaasaa kan si wajjiniin turu ta'a. Hanga xumuraatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya. Tolee, masii akkam nagaa jirtaa? Jirraa. Fayyuma. Anillee of beeksisuuf jecha akkam jirtan jedhee jalqaba. Akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa 11 karaa televizyiinii akkasuma feesbuukii, yuutuubii fi iddoolee garaagaraatiin kan daawwattan an Markabuu Aadam jedhama. Yeroo xiqqoo booda sagantaa biraatiin karaa Oromiyaa 11 dhufee turtii waliin kan qabaannu ta'a. Har'aaf garuu darbuu akiramuu abbaa keenyaa Doktora Kabajaa Artist Alii Birraatiin wal qabatee waan tokko tokko waliin kaasofnu ta'a. Masii nama guddaa Oromoon qabutu kadhabne. Doktor Artist Alii Birraa jechuun matammaan isaa iyyuu aartiidha. Doktor Artist Alii Birraa matammaan isaa iyyuu aartiidha wajjin. Fakkeenyaaf aartiin diinagdeettiin, diinagdee siyaasaa, haalataa jireenyaa, hawaasummaa. Waan garaagaraa waan ittiin ibsattu aartii jechuun waan xiqqaa miti. Jireenyi namni jiraatu, haalataa namni ittiin jiraatu aartiidhaan si galee. Fakkeenyaaf wanta kana diizaayin gootee qabattee harkatti fayyadamuudhaaf aartii fayyadamu. Aartii barbaachisa. Si galee ka'umsi isaa bu'uurri isaa aartii ta'ee aartiin sun garana jijjiiramee waan kana fayyadamna. Kanaafuu Doktor Artist Alii Birraa jechuun matummaan isaa iyyuu aartiidha jennee ibsuu dandeenya. Kanaan wal qabatee mee haalata ka'umsaa Doktor Artist Alii Birraa yoo kaasnu, Artist Alii Birraa ka'umsi isaa akkuma beekamu iddoo artistoota baay'eef, artistoota jajjaboo utubaa aartii Oromoo ta'an baha Oromiyaati. Baandii Afran Qalloo irraa kan ka'e. Maal daawwattoota himuu barbaadesi fakkaate kanaan wal qabsiisee baandiin Afran Qalloo mudannoo ittiin akkuma taphaatitti, akkuma salphaatitti kan akkuma qoosaatti jalqabe. Maaltu ta'e si fakkaate? Beekamaadha. Doktor Artist Alii Birraa fuuldura biitti haa tolu Dirreedhawaa ganda qoreetti kan dhalate. Abbaa isaa Mohaammad Muusaa fi haadha isaa Faaxuma Alii irraa. Bara 1940 akka lakkoofsa Awurooppaatti. Kana jechuun Xaaliyaaniin biyyaa deemtee waggaa 7ffaa. Akka seenaan isaa ibsutti Xaaliyaaniin biyyaa deemtee naannoo waggaa 7 akkasitti ka Doktor Kabajaa Artist Alii Birraa ka dhalatan. Kanaan wal qabsiisee wanta sitti himuuf jalqaba kaasee jira. Baandiin Afran Qalloo mudannoo tokkoon ka dhaabate. Mudannoo akka tasaatitti dhaabatetu gara fiimiin xiqqoon maal taate? Fiimii ibiddaa xiqqoon qaanqeen xiqqoon fiimii taate akkuma jedhamu. Qaanqee xiqqootu ibidda ta'a. Abidda ta'a. Qaanqee xiqqoo santu guddatee abidda ta'ee aartii Oromoo keessatti utubaa guddaa ta'e. Guyyaa tokko mana cidhaatti sirbituun osoo sirban gidduutti yoo ta'a sirbi afaan Oromoon sirbamne Aruuzaa yookiin immoo cidha sanirratti. Cidha sirbamu sanirratti gidduutti wanti gaafatan afaan Oromootiin. Nama sirbu gaafatan. Namni afaan Oromootiin sirbu gidduutti gaafatame bakka gaafatame sanitti. Maal namoonni tokko tokko nama sirbu maal haa yaalamu gidduutti jecha olii darbachuun maal dhufeennaan namni duubaan meeshaa muuziqaa taphatu afaan qottuu meebii fayyadamiinsa jechaatiif soorii akka seenaarraa dubbisetti afaan qottuu meeshaa muuziqaa kanaa cabsaa mi'a muuziqaa kanaa cabsaa ka jedhamurraa jedhamee jennaan yeroo sanitti namoonni quuqama sabaa qaban. Aariidhaan kaka'umsaan akkasumallee sabboonummaadhaan namoonni meeshaa muuziqaa bituudhaan dargaggoota baandii Afran Qalloo akka dhaabamu taasifame
أجمعان باندي نفران كلكم دكتور أرستالي برا لي فعلي هرات فعلي هراتي إنسان جارك النت أكرك كبني في أرتين كنا غيارة سياسة أنتي دينك دينتي وندو فكينا برنوت أنتي برن ودلوني كبيار رجلو سبب دكتور أرستالي برا تين يوجد نتكاد فكينا أباجي نيكانا كجرو برنوتان برنوت دلوني كم برا شو أكاب دلوني كم برا تيجي جرام في دوا كتن لو سأك سبات تلي أكبيات تلي برنوت أنا كجيجي جرامو دندين إتى دبلتي إسبورتي فكينا إسبورتي داني كوبين راديو تلفزيوني ورمي أيروبا إيراب سيربالي برا إسبورتي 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 كجيم كنافو توك كلام جنني لكوني في توني هنا الفاتا إيه كنا كوفس متي واي أبا لفهم مالي أبا كابينيو مالي واي فين فيني لي مرميت جرا علي برا برا جا عائلة سلاسة في درجيسي لفت أبا لفاتي في سنة كيسة تسيقا فالمي قداتوري يرو الدادات من هيد آسين تيني درارا أورمون هند أرغن علي براس أنما تجرا sababni inni ilmoo ofi gadaamissa saa keessa bahee dhabe sababa qabsoo oromooti sababa inni itti of kenne aarsaa itti of kenne ofi of aarsaa of godhe ummataaf jiraate jechaadha kana kana taasise kunigaa namni kamuun beekaa jechaadha malee namni jireenya ofitti gore bultii jaarate jireenya gaarii ilmaan horate akkuma nama kamuutu jiraate muuziqaa hojjate qabeenya horatees jiraachuu danda'a ture. Egaa Ali Birraa mana inni amma reefi isaa keessaa bahe mana mootummaan naannoo Oromiyaa kenneef manaa fi konkolaataas kenneef jechaadha. Sigalee biyyoota adda addaa keessatti baquutiin jiraateeti jira. Baqasan bira osoo hin geenye masii maal si fakkaate? Afran qalloon dhaabatee, afran qalloo erga dhaabatee booda akka carraa ta'ee ministeeroonni Jibuutii diree dhaabaatti baandii kan argan. Baandii kan arganii baandiin kun erga jireedhaatti warri ministeerota sun argee booda affeerraa godhanii fi gara biyya Jibuutii deemanii akka sirban. Yeroo sanitti jibbaansaan jalqabe fakkeenya jibbaansaa afaan kennaaf namoonni qabaniin jalqabame baandiin afran qalloo kun garuu sababbiin sanaa ta'u malee dhaabbachuun isaa dirqama baandiin dhaabatee dagaagina aartii afaan Oromoo dalaguun. Ergasii booda gaafa gara Jibuutii deeman jibbaansa akkasii hin qaban ture warri afran qalloo keessa jiran warri akka Alii Birraa jibbaansa akkasii hin qaban ture afaan tokkoon sirbu yookiin afaan Oromoo qofa jechanii sirbuun turre. Kana gochuufu mootummaa Itoophiyaa irraa dhiibbaa guddaa ture gaa ture yoo san biyyaa fakkeenyaaf gara Jibuutii deemtee sirba qopheessuudhaaf yeroo masanuu sababa garaagaraa dhiyeessaa walirraa ciccitaa Jibuutii dhaqanii koonsartii dalagan gaafa koonsartii achi dalagan afaan Oromoo. Afaan Somaalii, Afaan Affaar, Afaan Arabiffaatiin. Sigalee malti laangweej kan beekamu. Inni danda'e. Ali Birraa gaa irra deddeebitiin akkuma miidiyaawwan kawwanis namoonni biraa beekanis afaanota baay'ee akka danda'u dubbatameeti jira. Afaan torba ni danda'a. Afaan jaan immoo weelliseeti jira. Afaanota kanammoo itti sirbuuf qofa walaloo fi yadaloo sana qofa danda'e otoo hin taane afaanicha sirriitti danda'e akka ta'ese. Irra deddeebiitiin xiyyeeffannaatiin Mohaammed qophee gaafa seenaa isaa dubbisu kaasee ture karaa adda addaanis kaasaa turanii Ali Birraa gaa nama addaati jechaadha uummata Oromootiif. Gara falma mirga namummaatti illee yoo deebinu umrii isaa ijoollummaatiin naannoo waggaa 14 yookaan 15 shuurillee akkasitti jala sararri baadhullee umrii ijoollummaa naannoo waggaa 14 yookaan 15 16 iddoo biyyoo Adaree. Jedhamtutti erga Dirreedhaawaadhaa deebi'ee booda Jibuutii koonsartii amma isin jedhesan jechuudha. Achi gaanii yeroo deebanitti mootummaa Itoophiyaa yeroo masan oduun gurra geettee namoonni baay'een koonsartii dalaguuf achi deeman baay'een isaanii Jibuutiitti hafan. Warri kaan Jibuutiitti hafee Jibuutii irraa immoo Alii Birraa kophaa isaa deebi'e gara Dirreedhaawaatiitti. Dirreedhaawaa erga deebi'ee booda dhageettii mootummaa yeroo san tureetiin biyyoo Adareetiitti hidhamee ergasii erga biyyoo Adareetii bahee booda. Yeroo jalqabaatiif gara Finfinnee dhufee gara Finfinnee erga dhufee booda immoo kibur zabanyaa baandii kibur zabanyaa yeroo sanii wanti mootii fuulduratti illee yeroo itti sagantaa qophaa'utu jira. Aliin sanii dhaabanni nama yeroo sanitti illee fuuldura dhaabatee
باندي موتومان سن أبي كيس أبتي لينا ما فلماتوري ديتولا أفان روما برتي لجتامو برتي أروموتون كلي تي لوكات تجراتو مكان اللي مكان أرومون اللي برا تيمبان تيجا برا فان روما ريدوج أبسا جن مراد التالي تين جن سنة تيجا أني كان كيس دربيتي كانوا جته وابي جتني ندندام وابي ليبرا يروما سنتو يرو موتي فولدر أبتني reaction itu kau juga garis suni dendam. Saya dua film le, moti agak jete, moti. Aja jamu male. Aja jamu male. Ron jereti. Ali berat red awal rakar film mal tak sepakat. Kubur zabanya bandi kubur zabanya kena kesehati. So, macam, fakih moti apa tu gua perform kau nanti turut. Moti cahaya selasa itu fajarnya. Namun itu gadget. Gadget apa? Gadget ni si mata ni Ali ni mo. Gadget. Abah tu mek. Sekali, alin abah dia tu mengaji, ya sena ritminya tu je dah. Calon desa, abah dia lal, gafat abah dia lal, akan kita kena buatan, arka saya buka hidani, mana dah buat, arka mana dah buat, buat lagi ilmu mana mati, gadin je nama jocun, bersis, main bersis, nirg nama malak kat eh, even moti, rosan itu nama akan moti tilal. Sagaduf, apa tu? Saudara tu kembali je cut. Nama kasih tu re, irgasi boda nama tu ka Mahmud Ahmad, ka Malubunjuru, telahun gasasa, bezunesh bakala. Fikir ni kan apa kata wajin? Nama perform gore. Kebur zamannya keset. Asal tu re, roder be. Hirian sa saib ni sa Mahmud Ahmadis. Nama dak tu re ti ragaba. Nama dak tu re. Keset timu ama wanti. Anjay cun kalbi fadil aliman sifakat. Yerusalem, Yerusalem itu hati tille nemni kafan amarifatin wah uji uji tetura bekam tille argata kasmal lebua ekonomi tille argata sih galah. Garu alinga samal sifakat. Afan amarifat ubah cun denda. Serbusin denda. Serbusin denda. Garu itu macam cecet. Serbunin dalaga tu serbu tafan romoti. Akasmal lemu anti nama turmal sifakat. Radio retirosan. Jat si atau kau ya firam ya panu lomo. Darbi darbi semua firamu isu danda. Garu irgasir bi alibra baraku asal nanu turbata misadi titi. Aka lakus faranji titi cuchu. Sirbota kabala fa amma lili kajemu. Amma le nindema nindema sirbon nijelu. Kongolato talon china irosani. Dole gara gara public berkata ani cuchu. Jadi, usun jalatin, namun nafam berat agi fatah. Usun jalatin, agi fatah ni, harga mati ti kira saat ini jero, wa sena isah himne fitnu tikko mati korat tutukne, maybe untuk ni namun ni daganin jero. Yojrati jenne kesa tokotoko kasufiali gorara, gaman umam tikko serbot isah kesa, kanam liba en, si kali drk amil liba en jalat, akas malle afan laman, waa harari fiifin fiinay jidduti jala la waa muqatiyoyit ka sirbaan imamud ama dtiifi, ali biraayju, sirbaasan ba ejala, dhasa kusuma namoni afan romoon dandaanile, mani topiya guutun sirbaasan ka maal ejala, kana klasikali nisalle, namni waa muqatiyoy bulaa raqolata, sirbaasan isina fere ka uli dhibu taab. Oh,
سربابو دولت دیمیر مرکب تی سربا نوافر کسانه که سای باهی برای دا نمود باهی نسنجاله تو علی برا سربوتا گر ایبلا مافی جاتمی تورب کبا گرو کلیپی تی باهی این کبو استینیا سیمو سربون نیم نجته سی استینیا آنکا شروع فا آمان سی سافان تو جتانی یا وجه چوفیالانی کنین آنکا انتلا آفانا ماراست بتوان وجه نجته کن جوله ورا فانا مارس هلم بره كان هلم بره وجن هوجتن سنافي تو كوسترا باي مالي علي برا كليب يرتي باين وجنن ديما ديما نيغا كان ماجي وجن هوجتني سنا مالي باييغا كان كليبتين قابون جرو جچادا سربوتا سا برابران الوتا الوتا تدربي كان اجي فتمودا اكومات جتي سيغا نموني افان اورومون دندين هوندنو كان اجي فتني abba musika musika Ethiopia te chudan denya tokotoko abba musika adabasani abba
maybe sirba lallafa sirbota category qabani miti garu ni abbaruma muzika hundati akuma kenite fitti sirbu danda interviewani sa ero addadat media af kenike sa kanin arge kesa jirenya salpate injala ofin gudisunni tiqqabratistiqate guddabratis guddate akuma tatita namato koto mufatisin akuma kabajametti asis accisoto injenne kayo saf nama of kenne galatan gammachutin nama boqate da jede ya dalibra سن این دوالت هتی سینا برام لطیف فکری می‌شین. علی برا نما میرگ نماتی که فعال می‌نطوری. جایی رو برا که روز آبانی هستیم چه دزدی؟ هتل تو گرگرا کی سر دلگاه توی هتل تو کارم بی راس هتلی تو پیا کام مجرو. فی هتل تو گرگرا کی سر دلگاه توی کلابی هم مجرو نمی‌تی نما دلگاه مکانه چو. Yeroo sanitti yoo hoteelonn kun yeroo sanatti baay'ee gurguddaadha beekamoo dhasee akka staarii shanama qabu jechuun bara san maal ta'e fakkaate Alii Birraa galgala sirbee halkan yaa turtee galta bari'ee yoo akkas barii sitteellee yeroo galtu hin jira guyyaa rafa guyyaa rafta waan ta'eef osoo deemu akkasitti halkan sirba dalagee barii irratti namticha harreetti qoraan fe'ee deemu tokko argee. Namticha harreetti qoraan fe'ee deemu kun maal harree kana baay'eetumaa beektaa? Harree kana baay'ee reebaa? Harreetumaa qoraan itti fe'ata? Qoraan itti fe'ata. Osoo akkas namichi harree waliin beektaa wanti keessa galanii harreen harkaa ciisee jennaan jidduu kanatti Alii Birraatti dhufe. Alii Birraatti dhufee namtichaan akkamitti beeyladaa kanatti tumtaka jedhuun namtichaa waliin akka walii buuta'anii ergasii booda ammallaqa qoraan kanaasii kafalaa. Atarree kana kaasiiti gara manaa deebii galii. Jidduutti osoo akkas jedhan poolisiin qabeenii mana hidhaa galee sababa harree saniitiin jechuun yaadde. Alii Birraa. Alii Birraa. Achiin duras rikardiin garaagaraa waan irra jiruuf yeroo tokkotti mootiidhaan saganee yeroo tokko immoo sirba akkanaa sirbitee waan garaagaraatiin wanti jedhuuf hin beekama. Sigalee jettee jettee. Hin barbaadama. Hin barbaadamas waan ta'eef. Sigalee jettee jettee. Harreef immoo mormuu jalqabdee. Kana maaf dubbattee siin ga'u yerootti jedhamee ture. Kana maal jechuun barbaadeessi fakkaa seenaa kanarraa maal hubattaa? Nama namummaadhaaf qofa ilma dhala namaatiif qofa nama hin dubbanne. Dhala namaa bira darbee nama beeyladaaf dubbatu. Akkasumallee nama jaalalaan afaan jahaan nama sirbu jechuun booksii keessaa bahee nama jaalalaan osoo beekamee meebii namoonni biraa wanti jechuu danda'an malee tokkummaa biyya kanaatiif afaan kana hundaan sirbuun isaa jaalala uummattoota gidduutti. Jiruun baay'ee gahee guddaa taphateera. Isa dabalatee immoo mootii muuziqaa Itoophiyaa yoo jenneen uummata akka itti hanqatu amma akkuma dheengadama mootii moototaa jennaan namoonni tokko tokko osoo sirbicha hin caqasin haalataa ittiin jeeshu godhan wayiitu jira. Meeshaan irraa xiqqoo haalataa namoonni ittiin hubatan isaa irraa suuraa dubbattee. Egaa yeroo mata duree kennitu waan gabaabaadha. Mata dureen yeroo hundaa kennitu. Muuziqaa keessattis haa ta'u maali waan nama harkisuu danda'u waan nama maal jechuudha jedhee ilaaluu danda'uudha. Taargeetii isaanii dhahataniiran jedhee yaadanii mootii mootota muuziqaa jedhatte aansee. Kanaaf otoo laaliin illee yaada kennuutiin kanallee ajandaa godhatanii. Egaa kun ajandaa ta'uun qabu ture maalii fi yeroo sanatti yeroo gaddaati amantii kee kabajuun waan tokko. Ammoo nama guddaa sanas kabajjee immoo maaliif akka jedhame taargeetii isaas laaluudha malee namni yeroo sanatti amantii tokko tuquuf maalii tokko tuquuf hojjeta jedhee yaadu maaliif ijoolleen sun akkaataa itti hojjetan nam beeka waan ta'eef yoo san natti kennee ture sirba sana akka steejii sanarratti dhagahamuuf garuu sagantaan waan qabamee jiruuf argachuus hin dandeenye malee halkan guutuu hojjechaa bulan sirba sana halkan guutuu otoo sa'aatii 24 irraa fneenaan jedhan akkasumatti ija babaasaa dhufanii gaggeessaa isaa isaanirratti argamanii. Kanaaf egaa yeroo sanatti isaan waan biraa yaadanii yookiin nama tuquuf maal natti hin fakkaatu hin ta'us yeroo hunda baay'ee seensitiivii ta'a dhaloonni kuni. Gubbaadhuma qofa laalu malee. Faradunillee sirrii miti. Murteessuun gaarii miti. Yeroo akkanaatti immoo ajandaa adda addaa kennitee sii galee dhaloota kana sammuu xaxuun gaarii miti. Gadda keetu boossee hin fixanne namni kun dhugaa nurraa qaba. Waa baay'ee nurraa qaba. Kabajumaan gaggeessita. Yeruma ajandumti illee hin jiraanne kaasuus hin barbaachisu. Bakkuma sanatti yoo cufte dubbiin bakkuma cufanitti cufamtee hafti beekta.
kanaf kana jechuun barbaada ali biraga fakkeenya nama baa eti sama fakkeenya arstoto romo baa eso fudatte jechuun nama nama dorgomsiisuun sirrimiti namni dandeetti mataa fi qaba gaumsa mataa fi qaba namni mahundu akkasaa ta'uu barbaada akkasaa ta'uu osoo barbaadu maybe gara inni deemuu danda'a sigalee jiree wan aarti keessa aarsaan kafalame sigalee somaaliya haga jibuutiitti jibuutii irraa ammoo haga sudaaniitti sudaanii irraa ammoo haga biyyoota baqaa biyyoota biraatiitti jechuudha. Saniin alatti ifin namoota weellistoota oromootii miti weellistoota warra kaawwaniifillee nama baay'ee fakkeenya guddaa ta'e fakkeenyaaf fudhatte Abrahaam Gabramadiin beektaa Tigraayiin fakkeenyaaf sirbi isaa jalqabaa nin deemaa sirba jedhu sirbaalee biraati. Kantiin shaakalee. Rool moodeliin isaa namni akka weellisaa ta'u Abrahaam Gabramadiin kakaase sirba nin deemaa jedhu. Alii Birraa san osoo kaasaan beekne akkuma sirbitutti jecha isaa guutuu sirbaa Abrahaam Gabramadiin. Interviyuu isaa BBC tokko argateera ta'uu ta'e. Namni Itoophiyaa guutuun Alii Birraallee kan beeku nin deemaatiin sirba jedhuun sirba nin deemaa jedhu kiliippii isaa namoonni baay'een ijoollummaa keessan ittiin dabarsitan akkasumallee uummanni biyya kanaa guutuun beekuu fi sirba jaallatu kana isin affeerree walitti kan deebinu ta'a. Nu wajjin turtii gaarii taasisaa. Hayyeegaa daawwattoota keenya gaggeessaa Dooktara Kabajaa Alii Birraa irratti egaa namoonni adda addaa hooggantoonni mootummaa olaanoos egaa haasaa adda addaa taasisaniiti jiranii haati warraasaa haasaa taasistee jirti. Kana keessaa egaa haasawoota waltajjii sanarra ture xiqqoo xiqqoo hundarraa mummurree isaan dhageessisna boodammoo sirbaatiin affeertaa walitti deebina. Kalma dhugaa ajjaas teteenyaa.
دكتور علي بلا سجال الألمك أباكي إلي إلي بلا سجال الألمك أيوكي إلي إلي بلا سجال الألمك أيوكي أفرانكالو بيتم باتي دوكانا ميكا كوبا موتي جال لاف مكري تلوتي بانسا فجا سرقونو سنجيسا أفرانكالو بيتم باتي دوكانا ميكا كوبا موتي جال لاف مكري تلوتي بانسا فجا سرقونو سنجيسا Nambarite Simisa Gandura Ali Mama Musa Jame Ali Bira Nambarite Simisa Gandura Ali Mama Musa أيك
kabajamtoota daawwattoota keenya affeera sirbaa booda gaawwanitti deebineeti jirra. Qophii keenya walaabarruuti. Qophii keenya walaabarruu Oromiyaa 11 karaa televizyiinii, feesbuukiiti, yuutuubiitiin hordofaa jirtan egaa har'aa qophii keenya guutuu yaadannoosaa doktara kabajaa abbaa aartii Oromoo hangafa artistoota Oromootiif gooneeti jirra. Yaadannoo isaatiif jennee qophii addaa waa'ee sirna gaggeessaa isaarrattis waa'ee seenaa isaarrattis xiyyeeffachuutiin waan tokko tokko kaasaati jirra. Egaa sirna gaggeessaa kanarratti namoonni baay'een haasaa akka taasisan egaa hamma tokko agarsiisuuf yaalleeti jirra. Baay'ee egaa adeeroo namoonni baay'een adeeroo jedhu. Adeeroo jechuun eessuma jechuudha. Egaa maqaa jaalalaati isaaf maqaa jaalalaati. Lillii Maarqos immoo haadha warraasa. Lillii Maarqos Birra. Lillii Maarqos. Fi maqaa moggaasaa Oromootiin kennameefii immoo Lillii jedhamee. Lillii Birraa jedhamee kennameefi jira. Dhugaa dubbachuuf dubartiin kun galata guddaa nurraa qabdi. Lammii biyya keenyaati miti. Umriin isaatu dheerate akka as ga'uuf gahee guddaa kan taphatte Lilliidha jedhee yaada. Maalii fi akkaataa nyaata isaa waltajjiirratti yeroo baay'ee yeroon arguun bishaan jalaan kaatti beekta. Bishaan akka dhuguuf yeroo sirbu bishaan jalaan kaatti qoricha isaa sa'aatiitti eegdee nyaata isaaf ta'u filattee baay'ee hanga umriin isaa akka dheeratuuf gahee guddaa taphatteeti jirti. Hospitaalattis gaafachuuf guyyaa deemnu namoonni egaa Alii Birraa keenya qabeenya keenya akkamitti seennee ilaaluu qabna jedha. Bakka ciisetti namni ilaaluu barbaada. Jaalala qaburraa garuummoo baay'ee eegaa turte nama hundaa nan seena jedhu hunda wajjin noo jechaa turte. Kanaaf nama hunda dhiifama gaafachuun qabnullee mufannee turre yeroo deemu ilaaluu qabna. Inni garuu inni koomaa keessa jira seenuun danda'amu maaliif kontaamineeshinii baay'ee hin barbaadu waan ta'eef nuti immoo qaamni keenya oolmaan keenya waan baay'ee waan ta'eef. Dubartii kana addatti Oromoon galateeffachuu qaba. Akkasumas immoo iyyaafachuu qaba hanga dhumaatti. Yeroo inni jiru qofa osoo hin taane innis darbe isas ija isaatiin ilaaluu akka qabnu dhuguma dhiira jabaa tokko duuba dubartiin jabduun akka jirtu baay'ee akka isa deeggartee baay'ee ija keessa ilaalte akka daa'ima xiqqoo. Dabalataan immoo nama abbaa qabeenyaa obbo Yaadataa Junaydii yeroo garaagaraatti yeroo tokko lama jennee lakkaa'u osoo hin taane yeroo garaagaraatti jalqabaa kaasee hamma xumuraatti nama Alii Birraa jaddeebi'ee gaafachuun akkasumallee diinagdeen illee nama bira dhaabataa ture. Isaafis galata guddatu malaani. Na dursite malee waa Yaadataa jechuun barbaada. Egaa namni maallaqaan nama deeggaruu danda'a. Nama rakkatee karaa adda addaatiin oolchuu dandeessa. Garuu yeroo baay'ee maallaqa illee qabaattee akkaataa itti mooraaliin kee hamileen kee gadi bu'utu jira. Kanaaf namni nama baay'ee qabu immoo yeroo hunda baay'ee iyyuu hin qabu beekta. Hin qaba namni jedhamu yeroo tokko tokko hin dhaba. Yaadataa garuu qabeenya qofaan maallaqa qofaan otoo hin taane gaafa inni waggaa dheeraa dura Lillis akkasumas immoo Alii Birraas bira dhaquutiin mana dhaquutiin dhukkubsateellee hanga ji'a tokko hospitaala jiru guyyaa tokko adda hin baane Yaadataan nama ajaa'ibaati. Nama Oromoo hundi galateeffachuu qabudha. Egaa namni waan danda'e godha hanga dandeesse goota. Lubbuun immoo harka rabbiit jirti. Guddaa galatoom ulfaadhu umrii keessiifaa dheeressu jechuun ni barbaanna. Isaanis Lillis baay'ee si jaalanna baay'ee si kabajna rabbi jajjabina siifaa kennu jennaan hundaanu. Walumaa galatti Alii Birraa bara jireenya isaa guutuu Dirreedhawaa Afran Qallootii kaasee hanga rabbi isatti araaramu hanga gaafa lubbuun keessaa baatutti nama saba Oromoo bira dhaabate ture. Afran Qalloo irraa ka'ee akkuma dubartiin jedhe kilabii Itoophiyaa yeroo sanitti jira jedhamu hunda keessatti dalaguudhaan akkasumallee sirboota 267 akkuma dura kaasne dalaguudhaan uummata Oromoo biratti diinagdeedhaan siyaasaan wantoota gara garaatti akka kaasuun itti dabalataan immoo namoota biyya baqaa irra jiran addunyaa irra naannee konsertii gara garaa dalaguun itti dabalatee immoo bara 2010 akka Itoophiyaatti yuunivarsiitii Jimmaarraa doktora kabajaa yuunivarsiitii Jimmaarraa badhaafameera akkasumallee Dirreedhawaa jalqaba 2010 yuunivarsiitii Jimmaarraa itti dabalataan immoo bara 2019 yuunivarsiitii Dirreedhawaarraa badhaafameera akkasumallee bara 1995 Toroontoo Afrikaan Meerit Awaard kan jedhamu biyya Kanadaatti Toroontootti fudhateera akkasumallee badhaasa. Garaagaraa yeroo garaagaraatitti hawaasa Oromoo biyya garaagaraa jiraatan irraa kalaqamanii dhumne
argate badasa gudda ni shanjira mus biye kenya ti fudate tijira momucha mistara ethiopia ra argate tijira motumana no romia rice ga badasa mana fi konkolata kenna me fi tijira yero addadatti badasa wan biye kana ti qopan heddo argate tijira gama artinis jechada kanaf ali bra ngabusi amas ti dabalete ka afan turba sirri dubbachu danda afan oromo afan somali afan adare afan amara afan ingliz afan swedini akuma afan dalota satitti nama dubbachu dandau oluma galatti yo dimshashe kawo barbani ali bra wan waqni sakenne gutuman gututti wan kennan arti dane sabarasti gutuman gututti sabakanaf kenne dargagumma sa gaf umri isa ku asadi tawo jechun umri ku asadi jechun namni tokko dalatetti ko tikko erga beke bo dagara arti sene ogga kana gutu daldala sonjenne malo sonjenne gutun gututti sabakan tajajile kabaja dan saba ufi sati jalatu gidduti biya bagara sonjiranne biyo fi ke zataayetin gagesa gari godamu sati fi akagama kiyan gamachu guddanna dagama amalle labitta teatol teatol ali braga waya ali bra dubata mesa sa mes wan tumuramu miti kana garu bektota senati isnetijra ali nama kamiti hojiwan nujete barestota kitawati fi hojettota filmiti fi kanin hojimaneda mali fi dalonni tianu ali bra en ali bra mal hojjete sirbota satin alatti kanjelo sanaratti hoji guddan warbaisa ali bra wanta addesata sukesa tokko tabasati qosa sati baaye qosa baaye tabata isabrate se ilkan walte cufachun injiru round in kolfa waye qosa jalata tabajalata kanaf ali bra namhunda firyada namhunda fabada namhunda fala fi mala sittima akati buhartu akati gaddito singodu gaddake so gaddite gaddake sasi basa sibashannan sisasi sirba kanaf ali bra namadati meshawo muzika hedus intabata yero mana jalqaba itti qatara misana kubur zabanya kesetti gafanni mesha muzika tabato tokko fladdo edani malifi oromo wante funde dandawun barbaati sun malifi oromo na kabaratun barbaada muture oromo barsisu jechuni wan brati wante fi innis kana wan beku barno taratti oromo na kacimofta sise garu mesha muzika funde tabachun dand tokko fladdo edani no kisirban o ki mesha muzika ti garo innin danda gitara sa qabate tin sirbun danda keyboard din danda piano danda mesha kana tatat kun ma so in danda ali birana ma dati yo jennu sababan yechada ali birani wal magalati jalala rabbi bakajirtuti arara sifata sisu jannata kesa mo sifa qanani su jannani maati won umata oromo balla hawasa arti oromo itidehenya warren bektan hiriyota frottan kesan frottan isa hundan rabbin ramata sago de fisinifis jejjebina kenno jenna garat muratti genye jira damsa qaddu damma tole woluma galatti akuma tijetti tikoti qurra tuqnaenni timale wana libra dalaki o sena libra dabarse deika gana deika suddomo ka suddem shankeset umro indanda kanafu wamichi antasi sojirati namoni barresitoni kasumelle namoni story tel godani halata garagaratin kopesan audio biki dantau danda wan garagaratin sena nisa barraye dalota ufutti akadarbu amsa kiya jeda dawo to kenya saganta kopi adda sena dr artist ali bra dabarsanin taati garagara maybe media brarati induba tamne yokin inkafamne jenneti yani tokotokofi wanunda sena isa hunda ero agana keset tumurun danda ma jenne sontan hagumate yadanno isa fata ujenne saganta kana kopi sinira ummata oromo balla fakasumalle maati dr artist ali brati jajjabina hawa doktora kabaja artist ali bra adero kenamo rabbi jannata alfirdosin isa haqanani sujecha sagantan kenya kan guyarda asmaratti dabata kan nawjin turte masarat daba kopistu saganta
ولا هبروتي ترتي نورين تاجستني في جلتهما مسيح تسجلتهم. مركبو آدم ترى مركبو آدم ما كوبي أداتين كوبي توكو إيرود يوتي أورميا 11 رت كان سني برجعوتا مركبو آدم وايلكو ودا جلتهمي ألفاتو قا تربان مو كيسوما براتي ولتريبنا تربان جالسين فاتو.